Hamzaa faa Hamzaa Hajii faa. Hamzaa Hajii kun dhummuugaadha isa? Hamzaan macha miicata. Yaa kun miicata miicata miicata. Hamzaa Maqaan isaa bara Hamzaa Hajiiti. Hamzaa Maqaan isaa khayruu bara jedha wanta. Hamzaa khayruu jiru san. Yaa dhum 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 ati immoo dhummuugaa keessa jirta ati immoo maalli beektaa hin jira. Dhummuugaa keessaan jira ee. Qoy dhummuugaadhaa fi miicata gidduu kiiloomeetira meeqaa jira? Amma jaalibsaa fa'aa warra Machaaraati. Aanaan isaanii Machaaraadha. Dhummuugaan magaalaa Machaara gara bultu moo noo? Machaaraa fi dhummuugaa gidduu kiiloomeetira 35. Aa waliin dhiyoodha ree. Kiiloomeetira 5 kiiloomeetira 30. Okay. Kiiloomeetira 35 jechuun waliin dhiyoodha. Haa. Dhummuugaa aanaan sii maali? Maal jala bulti? Machaara gala moo bakka biraati? Aanaan si shanan koolu. Aanaa shanan kooluu. Yaani Machaaratti hin bultu jechuudha. Machaaraan tun Arsii jala jirra. Arsii godinni keenya Asallaadha. Laga Jibriil ni beektaati? Laga Jibriilii mi laga ejersaa jee. Laga Jibriil jee inni laga ejersaa ta'e hin beeku. Dhummuugaan tuni Harargee keessa bulti moo Aarsi bulti garuu an kana galuu dide. Arsi bulti laga ejersaatiin achitti arsi bulti. Ahaa daangaan Harargee fi Arsiidha laga ejersaa sanii jechuudha. Eewwa laga ejersaati. Laga Jibriil laga ejersaa. Jaalibsaa lagni Jibriil hin jiru jaal laga ejersaa malee. Amma dhummuugaan itti Harargeeti moo Arsii ture? Dhummuugaan ta Arsiiti nuti irra guddaan immoo hawaasni bikka san jiraata hawaasa Harargeeti. An amma an amma akkamittiin haasa'u akka ijoollee Harargeetti. Okay. Yaani lafti ta Arsiiti ammoo daangaadha waan ta'eef baay'ina Harargee qabaachuu achi keessatti. Ee Harargeedhaa qaba waluma keessa jirra warra gartee haawun akka Naziir Hussein Nuuraatii bakka haati amma Naziir oguu agarte haasawni isaa haasawa Arsiidhaa fakkaata. Jibriil jedhi. Ah, Dogoggortee jirta bakka Jibriili bakki isaan jiran suni laga Jibriili. Lagni Jibriil eessatti argama? Laga kamtu jira? Lagni Jibriil nuti laga Jarsaa, laga Kuulii, laga ammallee qoyga. Laga wanni kanarraa kan dhufu eessadha? Bulloo laga bulloodhaa kanarraa ejersa qal'aa fi ejersa guddaadhaa jira. Ejersa qal'aan karra gamanaati. Laga Kuuliitii jira. Laga dhummuugaa laga guddaadhaa jira. Dhummuugaa bira dabartu laga ejersaatii jira. Laga laga kamtu No jira? no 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 Ammallee Na- nama gamni na, jira. nama dhibba nama 400 guutuu komentii godhu jira. Jibriil jaa komentiin guutuun. Jibriil wanni jaamaan jirtu nurraa us jaani Jibriil dhummuugaa keessa wanni Jibriil jaamaa hin jiru. Leenyi Jibriil. Wallahi hin beeku ani gaa warri komentiidhaa guutuun kana jaamee kottu. Nuuree nama joo kana block godhi mee jaalibsaa. Nama Nuuree jaamu san block godhi as gara. Martiin nama joo kanaas block godhi. Please block godhi osoo na si argu. Qoy naa godha. Block hin godhin dhisi. Muyituma godhi Kottu dhisi. ilma haadha Muyituma buttee godhi san. dhisi kaa. Haadha teenaa si salee kottu. Hay muutiin godhu deema sa qoy qoy block hin godha. Uksan billaa block hin godha. Kottu ilma haadha Muyituma dudubaan itti nama akka fincaani. kiyyaatti block matti an block Naa itti utaa fiige nama kelbi. waan hin hin beeku. Martiin wixa kabira kottu nuuree si barbaadu jira. Taal. Eeywa habiibi. Bravo. Naa wixa. Naatin bidaa. Eeywa akkas goobas qulqulleessinee jirra amma. Wasaqaan nu seene wasaqeef keessaa baafne dhiifama. Ee wasanif keessaa baasuun kis takka takka bareedduudha beekam namni Yaa najisuu yaa. najisaa. Tiktaakiin vaayirasii fuudha yoo of keessaa baasuu baatte. Laga Jibriil gaarreessi mormanii jiranii akka itti wallaaltan beeku an. Warri mugaa meena ko aboo ammaan bilbilaa beekka dhugaa sirraa gabboo laga Jibriil wani jedhamu hin jirtu biyya teenya keessa. Tarii ati hin beektu na fakkaata gaa namni 400 kana guutuudhaan na kijibdachuu hin dandeenyaare. Lagni Jibriil hin jiru dhummuugaa dhummuugaa wallee dhummuugaa gaara mul'ata dhummuugaan tun lama beekka biyya Jaalibsaa keessa komentii godhi dhummuugaan. jaalibsaa qoy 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 jaalibsaa komentii godhi laga Jibriil jechuun daangaa Arsii fi Harargeeti moo walakkaa magaalaa Dhummuugaa keessa? Hay hay qoy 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 ahaa yaa boonaa tokko malee ta'e anaa tokko malee dubbisu jira dhiifama. Haa. Qoy jaalibsaa qoy jaalibsaa nuuf irraa qabna qoy irraa qabna irraa qabna. Laga Jibirii jedhani daanuu laga Jibirii miti laga Jibirii. Ani Jibriil jee sitti hojjira. Laa inni Jibriilaa laga Fedhii huliiti laayifii kaa seenuu laga qabu. huliiti. Fedhii laayifii seenuu hin qabu. Dhaga'i. Jaalisa Fedhii laayifii seenuu hin qabu. Akkami barreeffama dubbisuu dadhabdee Jibriil nuun jettee mataa nu nyaatta gurbaa rabbi jee. Jibriil jechu jira. Wallaahi ammaan sirri gallaale Jibriil jeen dubbise ani Jibriil dha akkas hin jettan. Laa inni Jibriilaa laga huliiti. Ayi ayi ni walaafatte. Yaa akkas haate dubbiin harka. Okay amma sirreessinee Yaa jirra ayyee. ibsaa miilaan keessa deemtee ganda san guutuu meenaa himi ibsaa laga Jibrii kajaani nama beeku wallaahi namni laga Jibriidhaa jee kuni nama laga san beeku. Jaal ibsaan Bar kun warra ganda saniiti bar. firraa aaree liivii seene ibsaa. Yaa. Anaatu barre anaatu jeeni anaa barreessee bakkuma duraatu anaa barreessee fi laali laga ejersaa bira gisee kutte dura qaraaruu dhufta qaraaruu gisee miiccarraa kaatee ni beektaa qaraaruu bira kutte ejersa ejersa bira kutte qaraaruu bira kutte laga kuulii dheeyta. Leeyni kuulii san duraan laga jibrii jaama bakka mootummaan itti mana jaarratee dur Haile Sillaasee taate ani hin Qaraaruu bira beeku kuttee chaayinaan achi ture. Ati Buna qaraaruu itti ni baafan laga beektaa? kuulii jedhanii laga bunaatii buna mootummaatii jira. Eh, Ni beekani. Neetwoorkiin jira jira. Yaa ni jira ni jira. Okay. Neetwoorkiin Laga kiyyooni kuulii sanii Taaptaap naa godhaa mee taaptaap naa godhaa. buna mootummaati jira laali. Buna mootummaati laga san keessa jira. Bishaan akkana gubbaa dhufa. Buna mootummaan dhaamee bakka san jira. Ni beekani. Ganda sanii bar. Kanummaa dhalata. Neetwoorkiin kiyyoon jiruumi? Wafcoo Ejira ejira guddaa masuud jiraami ni jira. wafcoo bishaanii qabna wafcoo bishaaniitu jira. Dhagaye ani yoo dur beeyte yoo dur beeyte dhummuubaa keessaa nama badrii jaamu yoo beeyte nama kaarii ture makiinaa sanarraa dhufee dabarsu badrii nama jaamu Obboleessa dhummuubaa san kiyya. keessa. Ammallee nama yoo Obboleessa dhummuubaa kiyya. keessa jiraatte ijoollee beektuun si hima abdii tokko faa achirraa ol bari magaalaa gooroo takka gisee dhummuubarraa karaa dheebitii ol deeman magaalaa gooroo takka ni beektaa magaalaa dhummuubaa ol jirti magaalaa xiqqoo. Ee magaalaa tumtuu jaamti. Furdaa bal'aa. Dabbaan neetwoorkii kiyya wayii rakkoo qaba. Ni jira sun hundinuu ni jira magaalaa tumtuu Nama dabbaalaa magaalaa nama tumtuu eenyu saba jira. kan. Laa sun hundinuu ni jira. Amma badriin Masuud bira obboleessa malee. kiyya. Badriin obboleessa Kiyyaatu kiyya qorqina qaba. inni amma mucaan kun obboleessa kiyya. Ani sagaleen keessan isin hundoo na bira ni jira Jaalibsaan beeku. neetwoorkiin qabee jira. Yaa. Illee ni jira nagaa. Aha. Riskoo. Masuudeen hoo naannoo keessa ni riskoo. Ee haadha mukaa keessa amma mucaan inni yaame badriin kun obboleessa kiyya haa hangafa guddaa keenya. Ah. Walii galaa ni walii galaa. Yaa waliigallee jirra bara Jibriilii fi Jibrii adda baasuu dadhabneeti rakkanne amma dabaafnee jirra. Laali Ibsaan aaree fudhanii. Isin naannoo takka? aareetiin laayifii seenee bar mucaa dubbisuu dadhabee bar. Abbaan dubbisuu dadhabee Isin bar. naannoo takka? Mataa nu nyaata. Jaalibsa ati hanga caancotti Naannoo jechuudha takka akkas ta'an hanga caancotti deemtee jirta jechuudha haa. Caancotti illee deemee caancoo irraa deebi'e asiinillee oloo karaa dheebitii kana yoo beekte karaa dheebitii illee ol deemee magaalaa ganda dheebitii takka magaalaa dandee jaaniin laga arbaa jaaniin ta guyyaa arbaa takka hunda duubatti qaaran san baddaa keessa choo bakka kan deemee qabu shanan kooluu kanaan asiin Ee magaalaa arsii kana keessa waan dandeettii deemee qabu jira laga magaalaa laaftoodhaa jira magaalaa laaftootii jira ammas jira. hoontoo jira magaalaa tun hundi Magaalaa san hunda miilaan hin dhaqee keessa. warra keessaniitu jira. Warrummaan keenya guutuun achuma jirti. Jaalibsa ati maaliif sobdare? Ati warra keemee dhummuugaa keessaa namuma tokko naa yaami. Ni jaamaa yaamuun fedhu kan isaanii kennu. Asirra yaamuun fedhu. Ati maa sobdare jaalibsa maa kijibdare ati? Mee qoy mee haa naa yaamu qoy mee gaddisa yoo ganda kiyyatee hin beeku. Mee naa yaami Maali jaalibsa yaa nama mana tokko naa kijibaa yaami bar mee kun fira lootuudha. kee Ogu ganda takka deebisuu miicata, ogu keessa. takka machaaraadha, ogu takka dhummuugaadha, ogu takka jibriili, ogu takka jaabiri, ogu takka jibri. Maal jechuudha? Ani ilma baalee tokko waan isin jedhan dhagee diddan. Haa? Ani ilma baalee isin jennaan hin dinne. Ati amma miicata moo machaaraadha moo dhummuugaadha? Maali maali gaafii akkana bakka hunda. Indee boodaa kan kee riilii nu godhe kaaddu nu baasi kasiriidha. Machaara miiccata. Eenyu gaafachuu jirtan? Hayyaa jaalibsaan tawardaatti dabarte hambaale. Ah? Lakkisanii fi Maayittan maayittan? Ahaa. Hayyee. Jaalibsaan. Anaas si bakka gamee biyyoo ganda keenya taatiin beeku ganda rashii godaanaa tokko jira. Ganda rashii godaanaa jedhaniini labuu kana keessa Dhagahi. qabna ganda guddaadha. Wanni Ani wanni Sumaan. Risko Risko magaalaan dhummuugaa guyyaa saftiitiimi. Ee guyyaa saftiiti. Magaalaan Awwa ati naggaajee turte jaalibsaa. Obsi obsi tiidha. Magaalaan horiidhaa karaa baatti hin jirtu karaa duun baatutti. Akkatti irraa gaditti. Hara olii sani jirtee magaalaa olii hara olii sanitti. Walii galee ammayyee nagaan jiraadha amma isinitti haa tolu. Koi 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 si gaafanna koi koi. Hin Ati deemin naggaajee sin dhamee. gaafadha sin gaafadha hin deemin haa maal akkana deemuudhaa jira nama gochisuudha jirta amma yoona waan birootiif hin deemtu sin beekaa. Machaaraan sabtiidha. Okay. Naggaajee ture riskoo tanaaf akkana lafa beeka. Naggaajee ganda keessa deemaa ooltu. No, naggaadeen magaalaa laaftuu. Naggaadee horii nama ta'e qajeeluu beeka naggaadee horii. Magaalaa laaftooti magaalaa daandii naggaadeen beekan dha. Eegalee gaara duubaa fagooti. Okay. Eh wallahi mootarallee ni seenu miilaan baata oloo. Miilaan baata fagoo bar amna sa'aatii meeqa deemta bar. Akkasii yaaneen nagga nagaa lummuu warra akkasii dandeen baane. Nama jajjabaadha jennaan. Siboo edaa isin hundinuu arsiidha. Baadiyyaa Jaalibsaa kan keessa jaarsiidha. galmeessi. Riskoon arsiidha. Harargee na qofa edaanu. Laakiin karaa kan keessa nuti yeroo guddaan ijoollee nooleetu heddummaata noolee turre hedduudha. Masuud Masuud ati hoo eessa arsiidha? Ahaa isaan lameen arsiidha. Arsiidha kun jarri. Maqaa harargeetiin yaam malee. Ana bakka warri hojiin jiraadhu baalee jira. Wallaahi mana kana keessa baalee jira arsii jira. Tamana keetii si Baalee jechaa fi jirru arsii. bar. Lafti tanteedha loonni kan kee naannoo kan kee. Anummaa bakki hin jiraadhu beekamaadha. Garuu jarri lameen kun arsiidha. Yaa kun arsii dhaltee bar jarri lachuu caalaa hojii Arsiidha caalaa hojii arsiidha ijoollummaa malee harargee taasisuu arsiidha guddaa miti si kan arsiidha. gosi ta'e. Mansuud Gosa hin jenne lafti teessanii bara. Yaa Mansuud ammaan si yaada deemi giddiittiin harkisee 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 eessattiin beeka jee harkiseetiin si fide. Amata meeqa Akkuma dura kunis wal arsiidha. afaan akkasii durusoo tiktook akkasii magaalaa uwwisan. Ee qaceeltee jirta amma. Dhala nuuree arsiidhe. Arsiidha wallahi. Siboo edaa arsii hojii rakkatu deema. Irra guddaa. Arsiidha rakkaati riskoo. Ana arsitti amma Wai. barwaan akkatti amma ijoolleen eeguu afran qalloo jaartii wal arrabse moo gadda isuuf ammaane. Arsii oniin inni tokko jee Juwaar Mahammadii jira Naziir Hussein Nuraatii jira. A'aa bakka Joor Mahammadii miti lakkee asuma arsiidha. Isaanis amma isaanii harargee tuqun agartuu bara. Hin tuqan amma isaan Hai edaa dubbiin wal walirraa Qoy qoy qoy. kan inni jira laakiin Qoy qoy qoy. Ati arsii moo Dubbiin harargee? dubbiin dubbiin abbaa haqaa deengatti gata gadaa dhugaadha bar. Harargee tana keessa irra guddaa arsii jira dhugaan ni jiru namanne. Gosti tee maali silaa arra riskooti? Ani gosa si jedhamu himuuf irraa irra Ituudha isin. kan qabu ture. Ituudha gaa. Yaa harargee. Ani gosti nooleedha. Noolee keessa kundublee kundublee keessa warra Abdullaati. Oon feene gurguraan hundaani. Kun Oromummaatti Noolee noolee kundublee noolee warra jallaa. Atoo dabbaal warra isaati. Dabbaal warra dabbaal Ani isaa. yaa waru ani warma dabbaalii gosa hin qabu handifama. Ala naasima. No anti kaalaadha gosa hin qabu an Oromoo. Bini. Amma si galee? Dabbaan maal ooltu maal ooltu. Wallaahi dhokosuudhaaf miti namni irra guddaan ala naan jaa haadha ni jaa wallaahi billaahi gosti ija isaan kana tokkollee miti. Inni mu garuu ani ani bakkaan gosa hin baddu irra diqaalaa toora naa hojii anti qaalaa argeeti. Dabbaal aboo dabbaal diqaala. Ayyaa giseen akkana jiru namni waraabee kodho kara poolitikaatti. Jaarsoodha, anniyyaa, nooleedha, ati Islaamii alaa. karaa deebii amman hin dubbadha. Amata meeqa takkaa gosa si namni beeku jiru. Qoy qoy qoy. Ammas boru alaan ta'a. Ash. Tokko inuu kasirri na beeku jira inuu as jala. Laa ilaaha illallah. Qabananii. Gonkumaa waliin. Akkana qabu. Waa isin gaafadhu Masuudii fi